Ummiyyee hedduu maleen si jaaladha. Namaan an jaaladhu jettee akkaan ani gammachuu argadhu jettee waan akkana kana gootiif ummi hedduu maleen si jaaladha. Ummiyyee hedduu maleen si jaaladha. Ati ana jettee namaan lubbuu tiya dhabamsiisuuf kaniin ka'ee ana jettee isallee kasassuurraa kakaastee anilleen akkasumatti isa hedduu malee Akka ani hin miidhamne hedduu na gargaaraa turte ummiyyee hedduu maleen si jaaladha hedduun si kabaja. Anilleen baay'ee si jaaladha armee Suuzan. Maal egaa Suus? Maaf boochee? Maal si boochise? A'aa ana itti ummaan si waa meeqa taateen agartee jirta. Ee garee Siif jira bakka an boo'in kaa bakka maal cimmaan si boochise? Suusiyee bakka ammaan An namaan addunyaa tanarratti jiraadhuuf yoo ta'e ati fi ummaa tiya farree kee hedduu malee si jaaladha. Osoo silaan siin achiin kuttee osoo lubbuun sii achiin baatee mee an akkam jeetiin dubbadha akkam jeetiin akkam jeetiin mee jiraadha mee akkam jeetiin mee. Farree maal si dubbattaa ni sigaa bakka san dabaree miti sigaa amma teenya jaalaluma teenya qofaa. Yaa. Sasiyee. Waayee. Du'aaf Du'uudhaaf. Amma booda osoo ati naa jirtu an du'a inuma yaaddu yaa. Haa farree kiyaa inuma. Hordoftoota keenya qaqqaalii kanaan booddee an jireenya kiyyaaf Suuzii filadhee jira. Farree dhugaa keeti. Suuzii akkaan si jaaladhu siif ibsite. Farree dhugaa keeti. Dhugaa kee sin jaaladha. Farree kee. Farree dhugaa keetii mee. Dhugaa kee sin jaaladha. Raqqallatu jirtaa farree. Wallahi sin jaaladha Suuzii si jaaladha. Anillee hedduu takkaan si jaaladha farree kiyya hedduu malee si jaaladha farree kiyya hedduu. Eda miidhanii deemuurra miidhamuutu caala. Sila onnee dhugaan miite harka rabbiiti yaala. An wantan sitti bu'u wantan sin dhoksine dhugaan kee na miidhe waa takka naan hillee. Bakka waan hin yaadamnetu hordoftoota karaarra na qunname osoo nan Suuzaan gadda keessa jirtu Suuzaan waan biraarra jirtu gabbaasee isii sammuu isii tan refresh godhu jiru kunoo wallahi rakkoo tasii tasii rakkoo miti. Bakka hin boo'in hin boo'in amma miilli kee kun hin dalagu Miilli kun nan dalagu obboleessa. amma miillinis hin dalagu jechuudha. Miilli waa takka nan dalagu. Mudhii keessa- Mudhiin nan dalaydu namaatu asirraa fuudhee lafa naqaa namaatitu asirra na deebisa. Nama karaarraa naa yaama karaarraa naa yaama jeetiin ijoolleen karaa dhaabbattee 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 nam lama naa fiddee dhufti ijoolleen asirraa na buustee asirra na deebisa. Bakka hordoftoota keenya akkam jirtan hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo akkam nagaa keessanii jira jirtu galata rabbii as keenya jirra. Har'a immoo Suuziin kun xiqqishoo waan dhukkubuuf akkan dabbaramne jeetiin gabbaase maaliif mana keessa teessee dabbaramurra Isiilleen gadin si baase jennaan hayyee farree kiyya jettee gabbaate. Walumaa galattuu gaa hordoftoota keenya Suuziin akka summii dhuydee ni beekama. Sababaan isiin isirra dhuyde sababa jaalalaati. Jaalala naaf qabdu jechuudha. Ani garuu yeroo saniif waaniin annichoo jaalala tiyya annichoo waaniin baay'ee jaaladhuuf onneen tiyya keessi na hayyamuu hin dinne. Akkasuma wajjinu garuu isii jalaa hin dinne maaliif jajjabeesseetiin jira. Yeroo san keessa hin jajjabeessines. Yeroo san keessa jajjabeesseetiin ture. Garuu immoo ammaan tana keessatti walumaa galattu annichoonis waan itti jirtu agartanii jirtan. Annichoonis waan isin irra jirtu agartanii jirtan. Maammee wajjin akkanarra jirti agartanii jirtan. Maaliif jaalala an qabuuf san dagattee annichoon lafa na dhiistee kan ani isii tana hannichoof jecha darbee micoon tun immoo jaalatiyyaaf jettee Summii dhuyde. Garuu sus susiyyee. Farree. Garuu an qab jettiti akkamitti addunyaa kanarraa boqochuudhaaf. Farree maal jechuudha namaan jaaladhu dhabee akkamittiin jiraadha. Susiyyee duba yoo na jaalattees ani yeroo saniif jaalalleen qaba siin jee akkami summii dhuyde rabbi sodaadhu addunyaa kana. Farree jaalala hanqaan sii qabu hin beektu goe. Hin beeka akka jaalalaaf qabdu osumaan beeku ta susiyyee ni beektaa. Sisti. Walumaa galatti hordoftoota kiyyaa ammaan tanaa ani anis laayifii haaraa eegaluutiin jira. Bakka Suuziin anaaf jettee addunyaa tana gadhiiste. Anaaf jettee jaalatiyyaaf jetteeti du'a filatte. Suuziin jechuun dhugaa rabbi dubbachuudhaaf anaaf jettee du'a filatte. Ani sin jaaladhu jee ofirraa darbinaan ani sin jaaladhu jee ofirraa darbinaan duutee qabrii ciisuu filatte. Garuutu namutu jaalalti garuu waan jaalalaa nama jaalalti qabdee garba jaalalaa keessa turetutu waa'ee jaalalaa beeka. Anilleen Suzii Suzii anis kana booda hordoftoota fuula duratti akkaan baay'ee takka si jaaladha. Hordoftoota keenya qaqqaalii kanaan booddee an jireenya kiyyaaf Suuzii filadhee jira. Farriyyee dhugaa keeti. Suuziyyee akkaan si jaaladhu siif ibsee. Farriyyee dhugaa keeti. Dhugaa kee sin Way jaaladha. farree kee. Farriyyee dhugaa keeti mee. Dhugaa kee sin jaaladha. Raqqallatu jirta farree. Wallahi sin jaaladha Suuziyyee si jaaladha. Anillee hedduu takkaan si jaaladha farree kiyya. Hedduu malee si jaaladha farree kiyya. Hedduu malee. Anis sin jaaladha. Hayyee farree kiyya. Hedduu malee si jaaladha. Akkana jaalattu. Jiruu tiyya si waliin malee si malee jiraachuu hin danda'u. Suuziyyee anis ganaa bu'uura jireenya keetiitiin jira. Okay. Baay'een si jaaladha. Anillee hedduu takkaan si jaaladha farree kiyya. Sistiyya yoo waan fedhee furmaanni biraa ni jira. Du'aaf du'uudhaaf Amma booda osoo ati naa jirtu an du'a inuma yaaddu yaa. Haa farree kiyyaa. Inuma du'a waan ja'anu inuma hin yaadu hordoftoota kee dura dhaabbadheetiin siin ta'a. Hordoftoota akkamii nagaa keessanii fayyaa keessanii ani egaa akkuma beektanitti hafarree jaaladha hedduu malee gaafa san gisee jaalalatii lafa na darbee deeme akkuma beektanitti summii dhugeetiin ture. Summii sanis ka rabbiin lubbuu tiyya oolchee lubbuun tiyya deebitee jirti. Inni amma immoo bakka hedduu takkaan gammadee jira. Isinilleen koomeentii keessan arkeetiin jira hedduu malee nu cinaa jirtan turtee farrees hedduu cinaa jirtan turtee kaniin an fayyallee gammachuu teessan arkeetiin jira akkana jaalatta jaalala keessan arkeetiin jira. Anilleen hedduu takka hedduu takkaan isin jaaladha isin kabaja kabajamtoota isin kabajamtoota hedduu maleen isin jaaladha. Ammaan tana naaf farreen bakka jiru haaree eegaluuf deemna. Hedduu maleen gammadee amma inumaa kan xiqqishoollee na dhukkubu jiru fayyee likkittiin fayyee. Bakka hedduu malee das na jihee jiraan isiniin jaa hordoftoota hedduu maleen isin jaaladha. Sis. Farreeyyee. Garuutu osoo silaa lubbuun tee achiin baate mee ani irra maaliin dubbadha? Osoo silaa lubbuun tee baate anis akka dhaabbadhee saasuun hin jiru. Dhugaa keeti. Naaf jettee wareegama dira san kafaltee naaf jettee rakkoo dira san keessa buutee naaf jettee lubbuu tee dhabamsiistee ani immoo Farreeyyee hedduu malee hin gammadee wallahi dhugaa hedduu malee hin gammade ati jaalala kiyya na ah way farree kiyya haasa'uu nu walaalchiste bara. Susiyee. Garuu isin gammachuu jirti ani illee gammadumatti hin jira. Ani immoo maaltu na gaddisiisu jira ni beektaa. Osoo silaan isiin achiin kuttee osoo lubbuun si achiin baatee mee an akkam jeetiin dubbadha akkam jedheetiin akkam jeetiin mee jiraadha mee akkam jeetiin mee Farreeyyee maal jettee dubbattaa ni sigaa bakka san dabaree ni sigaa amma teenya jaalaluma teenya qofaa. Yaa Susiyee. Ayyee. Oh farree kiyya. Garuu sos Yaa. garuu bakka hordoftoota keenya ani waan waan hin jiruun dhabe bakka waan jechaan na hanqata bakka jechaan na hanqata dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Bakka hordoftoota keenya ammaan tana xiqqoollee na lukkuu jira. Bakka gadi teessu? Bikka takka teenyee haasa'u. Kursiin ni jirti. Bakka kaameraamaan nu yeroo kottu kursichi gaditti irra teenya. Hordoftoota keenya nu hordofaadha. Jaalallee. Hanga xumuraatti nu Kana booda hordofaa. Jaalalleen too Suuzaanidha. Sus. Wayii farree kiyyaa. Hin ulfaadde farree kiyyaa. Ay, akka ilaalanii miti ni ulfaatti Suuzaaniin. Suusti. Oo farree. Baay'een si jaaladha. Anillee hedduu malee si jaaladha farree kiyya. Kana booda ani feeti haa. Kanaan booddee Waa hedduu malee. Tokkicha. Onnee tiyya laal ati malee nama biraa banullee hin dandeessu. Mee dhaggeeffadhu. Ayi bada jaalala tana. Garuu Bakka amma nama naaf je'e wareega kafale nama naaf je'e lubbuu isaa dabarse isiin. Yoomiyyuu taanaan silattuu an annichoodhaas akkuma beekamu waadaa jaalalaa walii galle san akka hin diigamne jechuudhaafin jala kufee kadhachaa ture. Garuu na darbitee kutte rakkoo keessatti illee na dhiistee kutte akkam taate illee jettee na jettee nan gaafanne. Amma Walumaa bakka galatti dhis gafarree wayi hannicha osoo dhis gaba gafarree. Ni teenya na dhukkubu jira Ayi farree. dhukkuba jira bakka xiqqishaan dhukkubuuf gaddeessifna hordoftoota keenya kottaa nu yala. Hin dadhabde? Mataadha dhukkubu jira. Si dhukkubu jira? Ayizoo. Sisiyee. Si dhukkubu jira? Kun rasiisa. Hordoftoota keenya akkuma beekamu gaa suustiyyaa bakka ani gaafii arraniin qabaaf garuu gaafiin qabaaf akkaataa wanta lubbuu isii baay'ise kanarratti gaafiin qabaaf ni beektaa. Bakka furmaanni biraa ni dhabdee wanni kanaallee ganaa akka isiin lammanne wantoota ani isii gorsuu jira garuu yoo irra hin dandeenyes guyyaa biraa godhuuf hin danda'a. Garuu dirqama irra gaafii takka takka gaafachuun garuu si dhukkuba jiralleedha. Rakkoon qabu. Susiyee. Wallahi ani haga ammaa rifaatuu fi gaddi keessa kiyya kun na dhagahamu jira beektaa. Ka isiin fayyitallee haa ta'u immoo garuu sus garuutu mee waan takka si gaafadhu. Waan uuma takka si gaafadhu. Hayyee. Yoon an si jaaladheellee bakka si jaalachuu si jaaladheen jaam si jaalachuu baadhellee si jibbe sin fadhu jee si darbe yeroo san keessatti jechuudha. Ani gaa ni beektaa jaalallee namaan akkaan jaaladhu ka keessa kiyya kana jiru hawaa meeqa naaftee rakkoo meeqa na waliin dabarseetu nama dhiiga isaallee na keessa jiru. Annichuu nama san waan taan jijjiiruu hin qabu yeroo san keessatti garuu ammallee osuma jaalli sii keessa kiyya jiru na darbitee deemte beektaa. Yeroo sanitti jaalleen qabaa baqqaa jee si darbee yeroon si darbee akkasitti baqqaa ifirraa si darbee deem baqqaa narraa jee. Innillee nurratti illee gaggabdee bakka eegana akkuma goggooni goonee nurraa beeffattee obboleettii biyya fuutee mana si galchite san yeroo san booda maaltu si dhaga'ame yeroo mana galte akka haala kamiin hanga lubbuu ta'eef baaftu maaltu maali furmaata biraa dhabdeeti moo hanga lubbuu ta'e baastu maaltu si geessise? Ani farree silaa gaafii kana irratti silaa yaada kanachullee hin fedhu ture yaadachuu hin fedhu ture maaliif amma Galata Rabbi fayyeetiin jira. Lubbuun tiyyallee hin deebite. Namaan jaaladhu harkadheetiin jira. Innaa wanni ani deebisaa gaafii kanaaf sii deebisu dhugaa Rabbi kaniin dhugaa si hime waan takka siin dhoysine jechuudha. Gizii ati akkas naan jette bakka addunyaa tanaatu na golgolaa'ee bakka waaniin godhuu fi waaniin jedhu bakka addunyaan tunuu jiruu bakka addunyaa tanarratti bakka jiraachumaan jibbee hedduu malee jechuun hobummaa na dhagahamtee akka namni ana nan feene hedduu malee miidhamee ture hedduu malee if jibbee bakka addunyaa tanarratti maaliif hin jiraadha eenyuuf hin jiraadha namaan jaaladhu yoon hin harkanne namni na jibbee akkamittiin addunyaa tanarratti jiraadha jeetiin hedduu maleen aaree ture ummaan tiyyalleen akkasitti sababa ani akkasitti summii dhuge hedduu malee bakka mataan shish ta'e ture hedduu malee maraattee turte ummaatii sababa keetii siif harree bakka warri keenya guutumattuu bakka ilmoo teenya dhabne isaanii hedduu malee hundi isaaniitu yaada keessa seenanii bakka Maaliin siin jaafarree hin dhisnuu jaanii ture garuu ani ammallee jaalaltii kee waan na keessa jirtuuf jecha bakka anumaayicha poolisallee akka kissii sirratti wanna jahan akka dhiisan bakka akkamitti akkas goota ummaati maaliif akkana kasastaa mucaan jaaladhu akkamii kasasta jeeti bakka anaayicha waa hunda ummaati waa hunda naaf taraddaamti beektaa. Ummaan tiyya nama gaarii dhugaa rabbi dubbachuudhaaf ani amma asirratti Dhugaa rabbi dubbachuudhaaf wallaahi ummaa si baay'een galatoomfadha. Bakka lubbuudhaan jiraachuu micoo si tana waan feetuuf baay'ee lubbuun jiraachuu si waan feetuuf niin jaaladha bakka farree baaniin baay'ee jaaladhuuf farree ammoo bakka isa seeraan hin gaafadha waan harmeen si beektee waa hedduu turte naa himanii jiranilleedha isii malatti illee bakka seeraan hin gaafadha anillee poolisii na yala godhanii poolisii na barbaadaa turte. Na harmeen si isiin suuzi sababa. Ummiyyee hedduu maleen si jaaladha. Namaan an jaaladhu jettee akkanaan gammachuu argadhu jettee waan akkana kanaa gootiif ummi hedduu maleen si jaaladha. Ummiyyee hedduu maleen si jaaladha. Ati ana jettee namaan lubbuu tiya dhabamsiisuuf kaniin ka'ee ana jettee isallee kasassuurraa kakaastee anilleen akkasumatti isa hedduu malee Akka ani hin miidhamne hedduu na gargaaraa turte ummiyyee hedduu maleen si jaaladha hedduun si kabaja ummii too urmii naaf haa si dheereysu hedduu maleen si jaaladha ummaa tiyya jaalalaan siif qabu akkam jeetiin si ibsa akkaanitti si ibsu hin beeku ummii tiyya hedduu maleen si jaaladhaan siin jaa ummii. Anilleen baay'ee si jaaladha armee Suuzan. Maal egaa Suus? Maaf boocha? Maal si gochise? Ana itti ummaan si waa meeqa taateen agartee jirta. Ee gara Siif jira bakka an boo'in kaa bakka maal maal si gochise? Susiyyee bakka ammaan Annamaan addunyaa tana irratti jiraadhuuf yoo ta'e ati fi ummaa tiya farree kee hedduu malee si jaaladha. Gidduu jirta ko bakka Roosis. Ummaa tiyatti jechaan si ibsuu hin beeku ummii. Ummii hedduu maleen si jaaladha. Susi. Bakka adiis gaa immaan hin boo'in. Hin boo'in bakka. Yaa. Ee farree hin boo'u. Jechuun waan isiin naa taateetu na boochisu jira beektaa. Bakka ammaan siif hubatti bakka argee jira bakka ammaan ta'e. Ummaan an jaaladhu na jaalattee jechuun. Bakka adiis akkas. Koo bakka kophee irra bas kophee bas. Mataa na dhukkubu. Susi. Sustiya. Saree. Si dhukkubu jira. Xiqqoo mataa kana na dhukkubu jira. Silaa addunyaan tun addunyaa mokkoraati. Bakka eegis dhukkubu jiraate sin deemu bakka kara mana xiqqishoo akkasii jeessu. Ee xiqqoo xiqqoo ceesanii. Hordoftoota keenya akkuma agartan gaa suusii tiyya mataa dhukkubu jira duraanis dhukkubu jira osoo dhukkubuutiin dabbaramurra jee manaa baase bakka ani wallaahi waan hin jiru jechaan naan qata baay'ee takkaan isii jaaladha baay'ee takkaan isii kabaja harmee Suuzan jechuu maaliif yoo jettan osoo haadha biraa taate ilmoo tiyya akkas godhee moo ilmoo tiyya akkas godheetii inni jiraata jetteeti bakka tarkaanfi silaa barbaachisu qaaliisii godhuu diddee ana takkaa kara dheera seeraan dheessuu dandeessi bakka sababa sitti akkas ta'e jechuudhaan kaa ani ni beekta bakka waan godhuu dandeessu cufa Suuzaan ani waan hin baay'ee jaaladhuuf ammallee yoon isa dhabe jiraachuu hin danda'u siree manaa kamaa irratti teessee jetteen jechuudha Suuziin. Kanaafuu ani sana yaamaadha farree farree jechaa turte jechuudha. Siree manaa kamaa irra ciiste keessi dhukkuba jiru Suuziin. Saniifuu harmeen Suuzaan micoon tiituu waa ta'urra farruma sun naa yaamaa fi jettee akkasitti kana yaaman taate viidiyoo dabalatee agartanii jirtan viidiyoo dabara irratti mana dhaqeetiin isii ilaalee asumaanuu Suuzaan akkaan baay'ee jaaladhuun isin ibsu barbaade. Baay'een si jaaladha. Anilleen hedduu takkaan si jaaladha farree. Hordoftoota keenya suus tiyya narraa dhukkuba jira. Addunyaan tun isii mokkoraati. Bakka suusiyyee humaa narraan taatu. Kana booda an siif hin jira an keeti. Walumaa galattu suus tiyya humaa narraan taatu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagayaan Fayyaadha. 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 Rakkadheetiin isinii gore. Rakkadheetiin isinii gore. Maati obboleessa kee. Hin rakkadhe yaa hedduu takka. Ni rakkadhe. Rakkadheeti waan rabbiin isin dandeessise na gargaartan jee. Hayyee. Karaa keessan gore gizee booda makiinaan akkana na goote miilan qabu akkaal guddaatee nyaadha kun akkuma isin laaltanii agartan kanatti namaatu asirraa lafa nafaa namaatitu asirra na deebisa. Hayyee. Namaatu asirraa lafa nafaa miilli kun nan dalagu akkuma isin agartan kana waa takka nan dalagu miilli bakka nyaata nyaata kanaa kan fedhutti nyaadhu sagaraan na dararaan jaa. Okay, akkasii. Hedduu takkaan rakkoorra jira. Kana Bakka laala gubbaadhaan asumaanuu hordoftoota kaameeraa fuula dura jirra. Amma intana qaamni siin dalagu. Amma qaamni nan dalaguu mudhii tana keessaa sibiilaatu na jira. Hedduu takkaan rakkoorra jira. Bakka haati manaati sanarra dhalteeti mana hakimaa keessa jirti. Ilmoon xiqishoo garbana duraa dhuyde. Mana oowwaa firija keessa kaayanii guyyaa 10 guutuu kun dincorraa mana hakimaa kana keessaan jira. Namni tokko ka dhufee na gargaaru hin jiru. Hedduu malee nama rifachiisa. Namni tokko ka dhufee na gargaaru hin jiru. Ammas akkanuma wajjinuu abbaa ilmaan lamaati. 2014 makiinaan naan garagaltee akkana na goote. Bakka hedduu takka wallaahi billaahi rakkoo namni naan beeyne laal na dukkanooyteetiin cillimee akkanuma dukkana keessa osoo hin deemu jiru karaa irratti isin arke. Akkumaan isin harkatti isin bira gore. Wallaahi billaahi rakkoo jabduu rakkoo ilma namaa takka wannan hin ta'in keessa anumaa jira. Dukkanumaan akkanuma deemu jira laa waswaasa akkana yaadaan karaa biraa akkanatti zawtee akkanuma deemu jira bakka bikka tanatti deemaa kanumaan hin beekne ka. Bikka rabbiin itti na dhaabee ittiin dhaabbadha yee. Bakka hedduu takka rakkoo guddoo bakka amma nyaata nyaata kana akkaan fedhettu nyaadhu biddeena tokko yoo niif naa dhiyaate. Bakka asumaanuu Oguu gulama akkana kutadheetiin dhiisa sagara na dararayyee. Bishaan bishaanii kana dhugeen quufu. Nuti illee egaa karumarra itti aanee sila nuti egaa amma dhimma biraarra turre. Atis kara deemu jirta nutis egaa waan biraarra jirra. Waan kanarra jira isin hin jummaan tana kaameraa qabannee karaarra taa'u jirra. Asumaanuu hordoftoota keenya fuula dura jirra. Kaameraa keenya kaameraamaan bakka egaa waan nu qunname egaa osoo kara deemu jiru nu qunnamtee wanni kun nutis egaa waan rabbi nu laaffise egaa manatti dheeyinee egaa ilaallee waan rabbi nu laaffise Suuzaan hin dheeyinu hojii. Ni dheeyina ni dheeyina. Bakka mana isaallee dheeyinee waan rabbi nu laaffise nuti egaa hanga rabbi nu laaffise irraa obboleessa keenya cinaa dhaabbanna. Waan inni jeetu baay'ee na rifachiise nuti fi miira gaddaa keessa jiru hordoftoota keenya ni beektanii waan nuti irra jiru quba qabdanii obboleessi keenya osoo karaa deemu nu maqee meegaa kanaafuu hordoftoota fuula dura jirta achi fuula keechi garagaltee waan sila rakkina irra jirtu waan irra jirtu hordoftoota keenyatti ibsachuu dandeessa. Illeen isaanilleen hordoftoota keenya isinillee waan rabbi isin laaffise irraa obboleessa keenya kana cinaa dhaabbadhaadha isin jechuu fedha waan mee akkaataa irra jirtuu fi jireenya kee akka miillinis Miilli kun waan takka nan dalagu akkuma isin agartan kana. Ammas makiinaan 2014 qarree naan buutee mudhii tanallee bikka lama sibiilaan na keessa jira. Namaatu asirraa fuudhee lafa na kaa'a namaatitu asirra na deebisa. Namnummaan asirra na kaa'u kunii fi ka asirraa ganna buusu kun karaarra ba'a nama naa yaama ijoolleedhaan jeenitiin ijoolleen karaarra baatee nama naa yaamtee namni dhufee asirra na kaa'a namni asirraa ganna buusa. Ijoolluma karumarraa bakka sagaraan takka ona qabde nama naa yaama karaarraa hoggaan jeen midhaan firraa xiqqeessii nyaadhu kaa qixa keetiin nyaadhu kaa beektaa namni beeku hedduu onnan ta'u bishaan taatu akkaan fedhutti dhugeen quufu. Hedduu takka rakkoo guddoo keessaan jira obboleeyyan kiyya. Rabbiif jecha namni bakka fayyaan tiyya tun fayyaan namaa bikkan teessu beeyte beeku namni afaan kiyya kana beeku gargaarsa naa godhaan jechuu barbaada ammaan tana. Rakkoon guddoon narra jira waan ta'eef. Obsi obboleessa kiyya. Obsi. Bakka rakkoo irra jira. Namni rabbi laaffisee si gargaara. Bakka rakkoo guddoo keessaan jira. Uumaa yaaddiin anti Obsi bakka. bakka Namni nuti rabbi illee waan laaffisee. dandeenyutti si cinaa jirra. Waan rabbi si waan rabbi nu laaffise nuti akka obboleessa keetitti si cinaa jirra. Malallee dheennee si si garga waan bakka as barbaachisu si cinaa si cinaa jirra. Bakka hordoftoota keenya bakka Bakka waan hin yaadamnetu hordoftoota karaarra na qunname osoo nan Suuzaan gadda keessa jirtu Suuzaan waan biraarra jirtu gabbaase isii sammuu isii tan refresh godhu jiru kunoo wallahi rakkoo tasii tasii rakkoo miti. Bakka hin boo'in hin boo'in bakka dhisi namni rabbi si laaffise si gargaara homaa homaa rakkoo ishee waan si bochisu bakka dhisi hin boo'in hin boo'in brother bakka obsi bakka. Cinaa jirra. Waan rabbi si waan rabbi nu laaffisu si cinaa dhaabbannaa. Hordoftoonni keenyaas ni arkanii. Hordoftoota keenya yoo rabbii haaliqa tokkichatti amantan namuu Amantaa muslimaa fi kiristaana hin jennee kan kiristaana taatanis kan muslima taatanis namummaaf jennee namummaadhaaf jennee bakka obboleessi keenya sibiilaa duudee keessa na jira jee sibiila. Qaaxaroon sanuu geessee akkaan itti dhaqee ofirraa baasu dhabeetiin akkanuma jiraachuu jira. Qaaxaroon sanuu naa geessee jirti. Qaaxaroo sanuu akkaan itti dhaqu dhabeetiin namni tokko akkana jirta naan jedhu hin jiru. Bakka fira na gargaaru hin qabu. Hedduu takka rakkoo irraan jira mana kiraadha. Kiraan manaa dhugaanii fi geessee bakka kiraa nuti si gaafachaa ooluun dhaqqabnuti. Gisee kiraan geesse giseedhaan nuun kennitu bakka manani kireeffannaa nurraa ba'e jechuun nutti ulfaatee barandaa keenyaan irra gabbee sharaa hidhadhu naan jaaniitiin olaa namaa dura gabbee sharaa hidhadhee sharaa jala galu jira. Amma sharaa jala galu jirta? Mana sharaa jalaan galu jira. Amma kiraa akkaan itti firraa kafalu dhabee. Abshir humaa yaa jira jira. Obboleessa kiyya obsumaa rabbi jira Allah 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 Allah. Abshir obboleessa kiyya wanna. Bakka Wanni kana nama hunda ni mudatti. dhiisi bakka Nuti mana mana kira galtee mana amma kiraa keessa Mana amma baatee kiraa sharaa keessa keessaa galta. galbeetiin shiraa nuti kiraa si gaafachaa ooluu dadha nutti ulfaata gisee hunda gisee baatiin geessee nu kennechaa ooluu nutti ulfaata. Barandaa keenya kana irratti sharaa siinaa asii gabba ilmaanii wajjin alas hin baasnu bakka jedhanii ulaa dura na baasaniitiin ilmoo wajjin waraabessa ilmoo irraa eegaa akkanatti ulaa dura galaa abbaa ilmaan lamaatii karaa kaaniin rakkoo tana akkana keessaan jira. Saniifuu bakka rabbiif jecha urmii teessan keessa barakaa rabbi isin haa kaayu. Ayizu si gargaara. Fayyaa teessan rabbi isin irratti haa irraanfatu. Namni gartee afaan kiyya kana beeku rabbiif jecha naaf jechaa fi miti namaaf jechaa miti rabbiif jecha waan danda'u gargaarsa. Amma miilli kee kun hin dalagu? Miilli kun nan dalagu obboleessa. Amma miilliin hin dalagu jechuudha. Miilli waa takka nan dalagu. Mudhii keessa- Mudhiin nan dalaydu namaatu asirraa fuudhee lafa naqaa namaatitu asirra na deebisa. Nama karaarraa na yaama karaarraa na yaama jeetiin ijoolleen karaa dhaabbattee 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 nam lama naaf iddee dhufti ijoolleen asirraa na buustee asirra na deebisa. Bakka hordoftoota keenya bakka ani wallahi takka yuutuubii kana irratti biyya yuutuubii irraan ga'a itti yaadnee dhufne nama akkanaa silaa itti yaadneeti viidiyoo itti yaadneeti gargaaruu qabna viidiyoo itti yaadnee silaa itti yaadnee akka gargaaramu godhuu qabna garuu akka tasaa nu mudatee viidiyoo kana agartanii akka tasaa osoo karra dhaabne nu mudatee yoo rabbii haaliqatti amantan hordoftoota keenya ani bakka garaa na dadhabate wallahi waan hin jee dubbadhuun dhabi obboleessa kiyya kana rabbii haaliqatti amanaa viidiyoo kana hundi keessan warri yuutuubara taatan viidiyoo kana yoo agartan viidiyoo kana sheer sheer godha viidiyoo kana sheer sheer godhaatii obboleessa keenya kana akka sappoorti ta'u nu godha nuti immoo lakkoofsa keetillee irraa lakkoofsaallee irraa fudhannee bikka inni garullee bikka inni garullee dheenee viidiyoo isinii waraabnee akkaataa jireenya isaa cufa isinitti agarsiifna amma immoo amma waan nyaattuu fi waan dhugdu ni qabda. Waan takka hin qabu har'a har'aan tanaa tana qoonqoo nyaannee harkadhu isaan dilas hin nyaadhu sagaraa na darartiin jaa ogguu ati qishumaan ogguma lamaaf akkana kutadhee lubbuma akkaan hin duuneef eega sagaraa namni na geessu hin jiru waan ta'eef. Bakka sagaraa Bishaan hin dhugu. sagaraa itteeti bakka qoonqoo akka nyaanne ta'a qoonqoo sidii. Qoonqoo nyaadhu qoonqoo yoon hedduu nyaadhe sagaraa na dararti namni sagaraa na geessu hin jiru. Bakka hordoftoota keenya mee yaa namni fayyaa qabdu alhamdulillah ji wallahi namni fayyaa qabdu alhamdulillah ji garuutu namni viidiyoo kana agarte wallahi feetu biyya keessa jiraadhu feetu biyya alaa jiraadhu xooxxoo 50 nama 50tti bakka tapha garuu nama tokkotti ni ulfaatti rabbii haaliqatti yoo amantan qarshiin 10 isaaf amma gargaarsa guddaadha qarshiin 10 isaaf gargaarsa guddaadha. Qarshiin takka naaf gargaara namni har'aan tana keessa qarshi takkaan na laale wallahi qarshi takka amma waan hin fedhoon karaa irratti harkee kiishaa fudhadheen hin bitadha. Akkanuma laaleetumaan bira dabra malee hiriyaa tanaan akkamittiin dhaabbadhee isaan kana karadha jeetumaan bira dabra malee. Obsi bakka obsi bakka obsi bakka bakka hordoftoota keenya rabbii haaliqatti yoo amanta viidiyoo kana bakka shir shir godhaati akkana wajjin obboleessi kun namaa gabbuusee fincaansa namaatu ol korsiisa garuutu akkanaa wajjin ilmaan qaba jaarti qaba nama isa nafa hin qabu mana kiraa keessa galu maallaqa yeroodhaan nu kanatu jechuudhaan keessaa baasanii kunoo sharaa tolfadhee sharaa keessa galan nuun jee bakka lakkoo isaa irraa fudhannee iddoo inni galuu fi waa hunda isaa nuti isiniif viidiyoo isiniif deebina bakka nama akkanaa yoo cinaa dhaabbanne bakka amantiin kamiyyuu dadhabaa cinaa dhaabbadhaa jettee warri kiristaana taatanis muslima taatanis warri biyya alaa jirtanii fi biyya keessa jirtan piliis obboleessa keenya kana lakkoo isaatis as jalatti isiniif keenya. Hordoftoota akkuma argaa jirtan kana nama hedduu malee rakkatee jira alatti sharaa keessa gala akkam jechuun sammuudhaafuu yaaduudhaaf hedduu takka ulfaata hedduu malee nama gaddisiisa. Inna obboleessa kiyya kana cinaa haa dhaabbannu warra isa arkachuu barbaadanis lakkoofsa isaa as jala isinii keenya. Lakkoofsa kee inni himi. Lakkoofsi kiyya duwwaa 9 15 45 84 75. Birrii dhalleen hin qaba. Okay, ibirri isin lakkoofsa kana qabda? Lakkoofsa kanaan inni birrii qaba. Okay, maqaan kee maal jedhama? Maqaan kiyya Maamma Shaafiiti. Hayyee. Namni rabbiin laaffiseef halkanuma eedanaatu waan wayiin bitadhu hin qabu. Haa rabbii haali kan Namni rabbiin laaffiseef eedanumaa'u birrii tiyya tanarratti qarshii shanuu kanaa dabarse wallaahi billaahi rakkoo zajaasaa rabbittiin dhaamaafi Bakka obboleeyyan rabbi kiyya irraan hanga ka'aa bitasaa tiyya tana Abshir. akkaawwantiin tiyyalleen 1033 56 9 9 gize 3 matarashaan 59 Okay, maqaa Mahammadu Mashaafiiti tanaas Nigdi baankiidha. Lindi baankiidha akkaawwantiin tiyya. Bakka akkaawuntii isaa miirra deebi'a kun lakkoofsa Akkaawwantiin tiyya 1033 56 9 9 gize 3 59 akkaawwantiin tiyya. Abshir bakka nu Bakka abshirii Bakka yaadanii akkasii. hordoftoota keenya obboleessa keenya ni gargaaramta obboleeyyan keenya warri biyya keessa jirtaniif biyya alaa jirtan qarshiin takka ammaan tana ibirris lakkoofsa amma hime kanaan qaba ibirri irrattis piliis rabbii haaliqatti amanaadha waan amma nyaatee buluun qabu eedan waan nyaatee buluun qabu wanni biraa guddoodha qoonqoo tana garuu Akkaan qoonqoo itti tana mana galuun qabu maanta tana na dukkanaan deemu jira isin isiniif ifu jira hima wallahi dukkanaan Abshir deemu abshir jira. obboleessa kiyya hummaa hin rakkatin. Si gargaara Hordoftoonni si gargaaru Si nuti waan gargaarani. dandeenyu si cinaa jirra. Akka nu Ayisoo bakka. qaaneessine abdii guddaa isinirraa qabna xuxxoon shantam nama takkaaf ba'aadha nama shantamiif tapha jaanii. Bakka. Inna akka nama nama kana likkitti gargaartanii akka nu gammachiistan bakka inni jirullee dhaynee viidiyoo isin waraabnee isiniif Okay, walumaa galatti lakkoofsa kee nu kan nuti si dawwalleeti bakka ati jirtu si bira dhufne Ayyee. siif wanteenna lakkoofsa kee nuuf kenni duwwaa 9 15 15 45 45 84 84 75. 75. Bakka walumaa galatti bakka atis amma Haramanaa karaa manaa deemta. deemtu Karaa manaatiin deema ofirraa baqa duraan akkanaan gad deemaan jee. bakka anuma deema ammaa suma Gadiis waan hin harkuun qabu waan rabbi siira ilaala karaa duuti manaatiin deema. waan rabbi siira ilaala duuti Ayyee ayyee. mana gali nuti yaa'uuf yaana bakka humaa obboleessa keenya si gargaara hordoftoota Ayyee keenya ayyee. bakka abshir Abshir si cinaa jirra. Ayyee ayyee. Rabbi siif naa- dawwallaa Ayyee rabbi sinaa jiraachisu. ayyee bakka nagee an deema. Hayyee hayyee. Hordoftoota keenya akkuma agartan osoo taa'u jirru gaa osoo wanti hin beekne wanni hin yaadne nu qunnamte wallahi garaan na bade garaan na bade bakka Harreen illee imimmaan hin qabachuu dadhabe bakka wallahi Akkuma keetitti hedduu malee gaddi akka akka ilmi namaa akkamitti akkana jiraachuu wanti lakka akkana jiraachuu bakka ani qananii keessa jirra wallahi nuti qananii keessa jirra qananii hin beekamne yaa rabbi alhamdulillah qananii hin beekamne keessa jirra dhugaa rabbi dubbachuudhaaf please wallahi hordoftoota keenya gurbaa kana akka sapiraayisitti wanta wanni inni ofirraa dheyne sapiraayis akka isin gootan abdiin qaba namni gurbaa kana sapiraayis nuuf godhii wanna addaa qopheessinee fi sapiraayis akka gootu akka inni hin beekamnetti miskiina kana akka gammachiisnu hadaraa keessan wanti isin dhaammadhu sapiraayis akka goonu waliin taane isiniin jaa anis Suzaanis faamilii keenyaa fi ijoolleellee yaamnee ijoollee fi hiriyoota keenyatti dhadhaabnee waa qopheessinee fi wayii taatee qarshii walitti qaqqabnee fi ani hagaan danda'utti ani saahiboota kiyyaatii fi hiriyoota kiyyatti illee Suuzilleen himtee waan qabnu walitti buusnee isinilleen waan qabdan walitti buustanii please keessaan illee lakkoofsa keenya kanaan nu qunnamuu dandeessan gurbaa kana wanni inni beekamneen iddoo inni jiru sanitti mana inni jiru sanitti lakkoofsa isaa fudhannee bilbilee fi gammachiisuu qabna sapiraayis godhuu qabna bakka gurbaa kana akka sapiraayis goonu anillee wannaan danda'uun bakka waan isin hin kana nin qopheessa isinis gahee isinirra jirtu qarshii takka maan taane gargaarsa guddaadha isaaf namni rabbi laaffiseef akkaawuntii isaa ta'e isinitti himisa irratti naqaaf ammoo warri sapiraayis nuuf godhii sapiraayis akka gootu barbaannaa jettan keessaan na qunnamuu dandeessan anilleen duwwaa 9 94 duwwaa takka 80 duwwaa 6 telegiraama illee nu qunnamuu dandeessan. Akkamitti ilmi namaa tokko akkanatti osoo dhukkubu jiru sharaa keessa galu jira ala galu jira waraabessi ijoollee isaa hunduu waraabessaatu waraabessarra hin eegaa bula jedhe geessitee meekkachi hedduu malee nama miira keessa na galchee. Garuu namni rabbi laaffiseef manallee irra ijaaruu danda'a. Dachii xiqqoo takka illee bituufii danda'a. Kan rabbi laaffiseef hin dhabamu. Garuu please viidiyoo kana share share godhaadha. Imaanaa immoo wallahi warri amantii kiristaanaatis warri muslimaatis hundi keessanuu akka gurbaa kana cinaa dhaabbattan abdiin sirraa qaba. Baay'ee isin jaallanna baay'ee isin gaddisiisa. Bakka arrabaan na ollaa arrabaan na ollaa bakka wanta dubbadhu hin dhabe arrabaan na ollaa. Suustiyyaan ani akka isin miira biraa keessa jirtu kana keessa akka baatuuf inni isii gabbaase garuu kun wanni isirra hamaatu dhufe bakka isirra hamaadha bakka isin lubbuun oolte. Garuu gurbaan kun jireenya jiraatu kana keessa dalagachuu hin danda'u. Bakka olii fi gad deemuu hin danda'u. Akka keenyaatti dalagachuu hin danda'u. Garuu laayifii teenya ta jalqabaa irratti wanni akkanaa nu qunnamte wannummaan kunuu kheyrumaa fi jennaa waan rabbi fideef hin beeku bakka guyyaa jalqaba naafi Suuzaan anilleen akkaan isi jaaladhu bakka guyyaa jalqaba walitti dhufne irratti wanni akkanaa nu qunnamte. Hordoftoota keenya, walumaa galatti bakka viidiyoo itti aanu gurbaa kana akka mana isaa dheeynee sharaa san keessaa zingoo takka akka gubbatti dhaabnu, firaasha akka jala keenyu, waan gara nyaatu akka itti binnu. Bakka dhaamsa xumuraa kanumaan dhaammadhaa. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajnaa. Warri nu qunnamuu barbaadan lakkoofsa kana jalatti nu qunnamuu dandeessu. Baay'ee. Nageetti. Qasuusan keenya guyyaa duraatiin gadda kana keessa bakka waan hin taane nu qunname.